Hello, kam jirtu tasfayan jedhama. Kuni SQL afaan Oromootiin barachuu jalqabne viidiyoo isa taanu viidiyoo barnoota torbaffaa. Dhiifama barnoota torbaffaadha kun kutaa torbaffaa. Kanaan dura viidiyoolee tokko amma jaa ilaalle keessatti daataabeezii federaala jedhu hojjennee gabateewwan jaa ammoo galchineerra. Gabateen kun akkuma arginu gabateen hundumti isaanii iyyuu daataan keessan jiru. Right click goone select top 1000. Top 1000 illee iyyuu sila iyyuu hin qabaannu. Top 10 yoo jenne gabatee sana keessa humtu akka hin jirre ilaalla. Gabatee sana hundumti isaanii iyyuu hin qabani. Kan biraa akkamittiin akka baruu dandeenyu select query dhumaani kumammaa malee select kana itti dhufna yeroo biraa select jennee star jechuun all jechuudha SQL keessatti from naannoon database kana gabatee kanadha. Warra achi keessa jiru naaf illee gaafa jennu warra achi keessa jiru amma tokko duwwaatu achi keessa jira. Akkamittiin akka galchine kana isinitti agarsiisa. So har'a viidiyoon keenya akkamittiin daataa akka galchinudha. Akka galchinudha. So karaa lamaan hundumti isaaniiyyuu duwwaadha. Daataa nuyi galchinu daataa kanaan dura irratti hojjechaa turredha yoo yaadattu ta'e daataa warra kana gabatee warra kana ture. Warra kana galchinurra jiraata akkuma margine duwwaadha hundumti isaaniiyyuu. Okay. Duwwaadha hundumti isaaniiyyuu akkuma margine. So gabatee tokko ta'u lama sadii isa ta'u akka ittiin galchinu tokkumadha. Kanaaf amma kan hunduma tokko tokkoon irra deebi'ee hin hojjedhu. Yoo tarii gaaffii keessan ta'ee irra deebi'ee hojjechuu hin danda'a. Garuu har'aaf viidiyoo kana keessatti tokkuma duwwaa hojjennee bira dabarra. Maaliif akka tokko hojjennee fi akka 10-20 sitti hojjennu gatii tokkuma ta'eef jechuudha. Dividiyoo dhiifama daataa kana guddaa gabateetti galchinu karaa lamaan galchuu dandeenya. Tokko right click irra goone edit top 200 dhiifama akkana goone galchuu dandeenya. Fakkeenyaaf asitti lammata dhiifama Afaar eessatti argama North East. Okay. Aguu akka jennu kun galeera jechuudha. Amma nuyi isa gadiirra rukunnutti warri gargaraarraa kun seef hin godhamani. Seef godhamu kan isaan nu agarsiisu mallattoo diimaa kanadha. Kanaafi amma nuyi gajjallaa rukunnutti seefin ta'u amanuus keessa jirutti. Gaafachii baanu garuu sirriitti galuusaa kan barru sirriitti kuusamuusaa kan barru gaafa wanti diimaan sun badedha jechuudha. Akkanatti hin galchuu dandeenya. Yeroo akkanatti hin galchinu wanti nu hubachuu qabnu tokko gosa daataan keenyaa maalidha? Daataa taayipiin keenya maalidha? Daataa taayipiin isa dura yagguu humne define goone yookiin keenye kan roga kanaa maalidha beekuu qabna. Sana beekuudhaaf immoo right click irra goone script create to jenne new window irratti gaafa banannu dura eeguu gabatee kan humne waan barreessine sanatti arganna. Okay. Jara kana sadan arganna. Warra sadan sila amma argaa turre kanaa fi kun akkamittiin akka define godhame. So akkuma argitan furnaannoon intiidha. Jara kun lamman immoo varkar kun lakkoofsadha. Kun lamman immoo quubee yookiin jecha yookiin string jedhama akkasumatti ta'uu qaba jechuudha. Yoo sana ta'uudha baate galchuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf asitti stringii galchuu na yaala. Dogoggoraan fakkeenyaaf Afaar yoo jedhu barreessu
SQL jedha data typing sirrii mitinaan jedha. Data typing intiidha. Intii lamma soddomii lamaatti kan fudhachuu danda'udha as keessa malee hin galuu naan jedha. So sana beekuu qaba jechuudha yogguun sana barreessu. Yogguun sana barreessu yoon sana hin beekne kana galchuu hin danda'u jechuudha. Kana galchuu hin danda'u. Amma akkasillee duwwaa hin taane duwwaas ta'uu hin danda'u. Maal kun piraayimarii kii waan ta'ee fi duwwaa ta'uu hin danda'u naan jedha. Deebi'e maaliif duwwaayyuu akka hin taane duraan difaayin goone irra waan ta'eef. Kanaaf kana keessa bu'uudhaa fi iskeeppi goone keessa bu'uu qabna jechuudha. Galchuu dandeenyu sana galchuu qabna jechuudha. Yoo iskeeppi goone keessaa baana yookaan immoo lakkoofsa ta'u sirriitti galchuu dandeenya jechuudha. Akkuma kana jarri kunis yoo kanatti difaayin hin goone ta'e fudhachuu hin danda'u jechuudha. Wanti nuyi beekuu qabnu kana yagguu galchinu yagguu asittis galchinu yagguu karaa lammataa galchinu. Karaa lammataa nuyi ittiin galchinu koodii barreessuudhaan. Probaabilii isatu salphaadha. Hunduma isaa al tokkicha galchuu dandeenya. Gabatee tokkos haa ta'u, gabatee kuma tokkos haa ta'u koodii isaa hunda qabaannaan al tokko galchuu dandeenya jechuudha. Yagguu al tokko galchinu istiil waan amma jennu kana kun daataa taayippii isaa sana beekuun dirqama ta'a jechuudha. So akka amma asirraa arginutti furtuun hundiyyuu intiidha. Intiin lakkoofsadha. Warra kaan immoo barkaar. Tokko sanadha. Amma karaa lammataatiin isinitti agarsiisa. Karaa lammataa kan nuyi gochuu qabnu kweerii bakka duwwaa eeggibannee booddee koodii keenya barreeffachuu dandeenya. Koodiin keenya koodii isteetimentii insert jedhamudha. Insert gochuun gashi jechuudha. Intu akkuma afaan kanaaf iyyuu SQL jedhama. Akka afaan Ingiliffaatiin wal fakkaata. Intuu eessatti galchina? Naannootti galchina miti. Naannoo yookiin daataa beezii gabatee keenya jechuudha. Eeggachi keenya booddee mata duree gabatee sanaa hunda tarreessina. Asitti mata duree sadii qabna. Tokko fur naannoo, kooma kan biraa. Maqaa naannoo miti akkamitti inni SQL miti yoo ofiisaatii beeku wanti ni barreessinu. Kan biraa bakka naannoo kanatti uumne jalqabasa gatii qubee lama ta'eef bakka naannoo. Kanan cufna. Eeggii kana cufnee booddee waan galchinu sana tokko tokko tarreessuu qabna. Values jedhamu. Valuesiin sun. Wanta as galu jechuudha. Kanaaf waa sadii akka wanti sadan kun isinitti agarsiisa. Waa sadan kana jechuudha. Kana jarma kana tarreessu jechuudha. Maaliif? Tokko as gala. So mata duree sadii qabna. Waan immoo mata duree sana keessa galan immoo values jennee fakkeenyaaf akkuma achi jiruu fi 1,000 akka misila daataa beezii keenya keessa akka gabatee keenya keessa akka jiru jechuudha. 1,000 koomaa Afaar ifam koomaa kaaba baha. Kun waan al tokko galuu danda'udha. Maaliif jarri kun jara mulame? Maaliif diimaa ta'an? Kun diimaan taane jarri kun garuu diimaa ta'an. Tokko kana kan nuyi beekuu qabnu yogguu daataa beezii gabateetti galchinu yeroo hundumaa
yoo integer ta'e, yoo lakkoofsa ta'e, waan kana hin barbaachisu. Yoo qubee ta'e, yoo varchar ta'e, yoo string ta'e, jarri kun tiksii kana keessa yookiin immoo koteeshinii kana keessa galuu qabu. Okay? Koteeshinii kana keessa hin galle taanaan stringii ta'uun isaanii hin beekamu jechuudha. Stringii ta'uun isaanii hin beekamu. So kana akkanatti hin galchuu dandeenya. Kun tokko. Warra afaan hunduma isaa asitti tarreessuu dandeenya. Wanti hin dhowwan jiru. Sineefan hima. Fatiin babarreessee jiruuf sineen fida. Okay. Kanada. Inni kun sarara jalqabaarra gala, inni kun sarara lammaarra gala, inni kun sadaffaarra gala. Akka kanattiin hundumti isaa gala. Waas keessaatti wanti isin ilaaluu qabdan maalidhaa? Tokko mata dureewwan kun jiraachuu qabu. Lama mata duree kanaa wajjiniin walqixa kan ta'e yoo asii sadii ta'e asiis sadii, yoo asii afur ta'e asiis afur kan bakka sana galu jiraachuu qaba. Kan biraa gosa daataa sanaa wajjin wal fakkaachuu qaba. Kun akkuma jenna entiidha. Kun entii ta'uu baannaan galchuu illee hin dandeenyu. Okay? Kun entii ta'uu baannaan galchuu illee hin dandeenyu. Kana daataan taayipiin as keenyuuf, daataa taayipiin sunan difaayin goone asirratti haala tokko ta'uu qaba jechuudha. Okay, akkanattiin yoo ta'e deebinee sila akkuma jenne jarri kun akka liistiit akka tooraatti tarree naqnee keenya jirra. Sadan isaanii koomaa asittis akkuma kana koomaa keenye bakka tokko keessa gahee keenya booddee immoo darabee biraa immoo koomaa keessa geenye dhumarratti kun cufamuu qaba. Kun hin cufamu taanaan. Yoo wanti SQL hin jedhumaan isteetmentiin kun yookiin jechi kun hin raawwanne jedha. Yoo tokko illee keessaa bade galchuu hin dandeenyu dogoggora qabaa jedha. Okay? So yoo kana balleessine keessaa amma rakkoo hin qabaatu ta'a. Garuu gaafa gashinu kun akka tokkootti fudhatamuu danda'a. Kana keessatti galchuudhaaf danda'a kun bakka dhaaba jechuudha. Even ammallee akka dogoggora jiru yoo inni nutti himaa jira. So akkana geggoone booddee daataan keenya kan biraa wanti nu gochuu dandeenyu yoo daataa kana keessa wanti biraa jiraate jiramoo hin jiru sinitti agarsiisa. Jira wanti warri nu sila galchine jira miti jarri kun balleessuu qabna dura. So sana balleessuudhaa fi delete from naannoo. Okay. Dhiifama. Isa kanaan cufamu qaba. Dura kana raangoona. Okay. Sadanuu birraa keessaa badireedha jedha. Keessa jira moo hin jiru select. Dhiifama. Select all from naannoo irraa yoo akka keessa jiru check gochuudhumaaf ani. Ifama iddoo biraan deeme kanarra tokkoon irra turee iddoo biraan amma naannoo romtuu hin jiru. Duwwaadha. Okay. Sana booddee warra kana galcha eggiin filee booddee gatii jirra sun jiraniif eksekiyuutiin godha. Roon 10 affeektid ta'eera galera jechuudha. Amma select
gaafan jedhu kurnan isaaniiyyuu daataa gabatee keenya keessatti nammanii argina jechuudha. So takeaway'n keessa maayinni wanti fudhachuu qabdan akkuma sila jedhe tokko mata dureen keessan hundiyyuu define ta'uu qaba. Lama daataabeeziin keessa mata duree keessan wajjin wal fakkaachuu qaba. Sadii akka kanaan seera akka toora akka kanaatiin kaa'amuu qaba. Keessumaa warri intiijera ta'an hin barbaadan kan akka stringiitti barreeffamuu qaban warri stringii warri baarkaar ta'an garuu akka kanatti barreeffamuun dirqama ta'a jechuudha. Ta'uudha baannaan nuuf hin hojjetu jechuudha. Yoo kana keessa qulqulleessuu barbaanne kana deebinee yoo raan goone humtuu keessa hin jiru. Okay? Kanatti dhufna. Amma garuu daataabeezii kana akkuma jenne kurnansaa galchine kurnansaani akka jiru ilaallee kanaan cufna. Warra kaan hunduma isaanii warra isinitti agarsiise kan hunduma isaanii haalli biraan jiru. Haaluma kanaan galchu. Hunduma isaanii haala kanatti hin galchu. Wanti adda godhu hin jiru. Yoo qubee ta'e qubee, yoo intiijera ta'e intiijera, yoo iddoon duwwaa ta'e iddoo duwwaa kana akka duwwaatti asiitii akka duwwaatti hambistu. Yoo iddoo qubee ta'e akkanatti hambistu. Yoommoo iddoo lakkoofsaa ta'e bakkuma isaa duwwaa akkanatti hambistu. Kun bakka lakkoofsaa, kun bakka qubee, yogguu raangoon iddoo sanatti gachuu dandeenya jechuudha. So kanumadhaa har'aaf hedduu galatoomaa. Kana booddee gara akkamittiin daataa select statement, akkamittiin walittiinaa, akkamittiin gabaasa qopheessinaa, akkamittiin delete goonaa, delete hunda isaa akka goona ammayyuu irra darginaa, akkamittiin amma ta'e keessaa delete goonaa, akkamittiin fooyyessinaa, warra kanaa wajjin ni ilaalla. Har'aaf nugaa ulfaadhaa. Galatoomaa. Guyyaa gaarii. Halkan gaarii. Nagaatti.